فداك أبي وأمي يا رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Addunyaa kana keessa sagantaan moototiin addunyaa itti wal geessu, kan mallaqni addunyaa itti dhangala'ee, miidiyaawwan gurguddaan addunyaa kanaa itti bobba'ee, istaadiyeemii akka qoriitti walitti cufamu keessatti qophaa'ee, mallaqni doolaaraa fi yuuroodhaan irratti dhangala'ee, addunyaan hafarsitee walii labsitee dhaamtee wal waamtee lafa guuttee ol sagantaa waa'ee dhimma Nabi Muhammad sagantaan caalu ardii kanarra hin jiru. وجئت اليوم لأتكلم عن أحب إنسان إلى قلبي وأغلى إنسان على وجه الأرض. ما جئت اليوم لأتكلم عن عالم أو مشهور أو داعية أو إمام. نما بكما أرضي تنكيستي فيسبوكا في بكددات حفر سليمتي كأن الرادبتشو ديم عالمة جارة وهي كيسة وكين أرضي تنكيسة غند وهي دي أرقامي الدنيا دي رترتر رادبتشو ديم hayyuu guddicha ardii kanaa waggaa 1495 dura dhalate. Waggaa 1443 dura hijiraa bahe. Nama osoo lubbuun jiru samii 7 qaxxaamure. Geejjiba ambiyootaa meeshaa teknooloojiin addunyaa biran gahin buraaqii har'a xayyaarri isii fakkaatu yaabbatee fa'ardafa Jibriil Jibriiliin duubaa yaabbachiise. سريت ليلا من حرم ليلا إلى حرم كما سرى البدر في داج من الظلم وبت ترقى إلى أن نلت منزلة من قاب قوسين لم تدرك ولم ترم. صلى عليه ربي وسلم ما استقبلت أودية غيث السماء. صلوا عليه. سآتي ديمي وجين تاريخ أوف دوبا غرقل ليولان نباي أتا نبال أتا نما غافا هنگ إن الدنيا قبا جرولي إسابيران هفين qaama lamaan san foon gabaabduu malee ka humaa jidduun jirre qalbiin isaanii qalbii takka ta jasada lama keessa qubatte ka erga duniyarraa deemellee qabriileen adda baasuu diddee yoo biyyee muraasa tahe malee humaa jidduun jirre Abaa Bakr irraa dubbachuu barbaada. Abu Bakr Siddiiq Umar ibn al-Khattaab wajjin فهما كالشمس والقمر وكالعين في البصر. خرجت أنا وعمر، خرجنا مع رسول الله، خرج رسول الله أبو بكر وعمر. تاريخنا كانت هذا ما تدرين كيا الروض الندي في حب النبي وإجلال رسول ربي صحابة رسول ربي تيك أبد دبتها سينا إساكي ساك أبتي تكقف دبتني سجنتاك يدان كتا قاف أرض نتنبتي رسول ربي كوبا إساني أرضي كانت تكدبهن قاف شعبي أبي طالب كيسا مرفمني بوليس الدموان بلال بن رباح بوبا جلت له يسيف دوف مالي بوليس الدموان نياتن أبن ركتني چنكماني نمنا تمسو برباد جلني بني عامر بن سعسعة لكن yeroo achi dhaqan ummanni simatee islaamummaa irraa fudhatee si wajjin dhaabbanna si duuka dhumna jedhanii ni rasuula rabbiitti waadaa galan. Mujrimni tokko dhufe dhufee ol seenee akkuma Nabi Muhammadii fi ummata isaa ka qeebale kana arge, wallaahi jedhe, namtichi kun ka ganda isaatuu balleesse dhufee asitti illee ilmaan teessan, seenaa fi aadaa duudhaa teessan isin balleessaa jira, ka'ii bahi asi jedhee Rasuula Rabbiiti. Ummata kiyyaaf dhabe malee morma sirraa kutee lafarra si gangalcha jedhee Nabi Muhammadii. Rasuulli Rabbii nama isaanii tumsuun qabanii mataa gadi qabatanii tuma ka'anii gaala gubbaa bahan. Wayita isaan gaala gubbaa ol bahan, yoo isaan xiqqoo achi siqan, gaala duubarraan tuqee dammaysee, gaalli dammaqee Nabi Muhammadin lafaan dhahe. فسقط النبي على بطنه صلوات ربي وسلامه عليه. رسول ربي قرار لفا دهن. قال لي متري لما في قطيده، متري لما قطيه سنرى رفنوته وجه لفا دهن نبي محمد. achitti illee ardin itti dukkanoofte. Gara Xaa'ifin dhaqan. Saffii lama hiriiranii dhakaan simatan Rasuula Rabbi. Isaan na haa tumsaniif dhaqan, garuu hin tuman. Miilatu dhiige, mataa isaanii keessa, miila isaanii irraa dhiigatu cophe. Dacheen itti dukkanooftee gara Makkaa deebi'an. Yeroo Makka deebi'anillee warri Makkaa qeebaluu dide. Hin seentu Makkaan jedhanii, nama wahiitu ofirratti fudhatee Nabi Muhammadiin seense Makkaan. Osoo miilli isaanii hin fayyin gaaf tokko mana Ummu Haani rafa Rasuuli Rabbi. Miilli isaanii madaa qabdi. Halkan barakaa, halkan ajaa'ibaa tokko osoo isaan rafan, manni Ummu Haane koorniisiin gubbarraan cabe. Koorniisiin gubbarraan buqqa'ee, فنزل جبريل, Jibriil bu'e. Gadi bu'ee, yaa akhi, osoo namni tokko sitti dhufee viizaa international addunyaa keessaan bakka feete ejjattu sii kenne, yookiin affeerraa Ameerika irraa namni sii godhe koottu siin jedhe, hagam mirqaanta? Garuu Nabi Muhammadiin affeerraan arshirraa sii godhame, edana samii baataa ka'i jedheen Jibriil Rasuula Rabbiiti صلى الله عليه وسلم. Duraan aayaan samiirraa gabbuuti, har'a aayaan ardiirraa gara samii ol baati. Bahuu deemte. Duraan raajii samiirraa dhufa, har'a raajiin ardiirraa gara samii ol dhufuufi. Rasuulli Rabbii ka'anii buraaqii irra bahuuf wayta jedhan, buraaqiin jalaa dammayxe. Shamus buraaqiin dammaqee jennaan, Jibriil buraaqii waan jedheen: أتفعل هذا بمحمد؟ Muhammadin biratti akkana godhattaa jedheen. Namni ardii kanarraa haga Muhammad ulfaatu kabajamu si yaabbateen beeku bar jedhe. Yoo inni akkana jedhe, buraaqiin dayfee dayfa gadi naqe jedha Rasuula Rabbii ta'uu barraa. فركب صلى الله عليه وسلم واتجه إلى بيت المقدس، أرض الشرف، أرض الكرامة والعزة، إلى فلسطين، إلى غزة. gara غزة qajeela رسول ربي صلى الله عليه وسلم. Halkan san deemaa ambiyoota hundaan salaatanii samii tokkoffaa wayta koran, samaawaanni warri samii keessa jiru guutuun qeebalee, samii lammaffaa keessattis malaa'ikaan qeebalee, haga samii torba qaxxaamuru gahe. Gaafa gad deebi'anii booda firaashni manni Ummu Haani hin qabbanoofne. Raajii ajaa'ibaa kan kalimaata daqiiqaa tana keessa dubbadheen xumurree bira dabranii galan. Nabi Muhammad boodarran bayan. Erga rakkatanii dacheen itti cufamte, ardiin itti qollofamtee, garuu samiin banaa jirti Nabi Muhammadiif. Yeroo isaan hijiraadhaaf bahan jedhe, gaaf tokko Abaa Bakr Aishaa waan jettu, mana keessa teenne jette, lafa oo'a yeroo namni marti oo'a summii waan akka bofaatii fi qaajibbuu buutii malee yeroo san wanni tokkon socho'an, Rasuuli Rabbi yeroo kana keessa deemaa dhufan jedhe. Dhufaniitiin mana ol seenan. Aishaan Asmaa anfaati qaawwa keessaan laalti. Huccuu haguugatanii dhufan Rasuuli Rabbi صلى الله عليه وسلم. Nabi Muhammad dhufan dhaabbichoo jetteen Asma'a. Maal ta'a Nabi Muhammad? Takkaa umrii isaanii keessatti sa'a kana dhufanii hin beekani. Maaltu Nabi Muhammadin mudate jedhe Abaa Bakr. Rasuuli Rabbi ol seenanii, يا أبا بكر، أخرج من عندك, nama mana kana jiru baasi jedheen Rasuuli Rabbi. Iccitii si himuu deema. يا رسول الله، إنما هم أهلك, maatima keeti malee wanni haaraan hin jiru, dubbadhu, homaa rakkoon qabu jedheen. Jennaan Rasuuli Rabbi, يا أبا بكر، قد أذن لي بالهجرة, biyya tiyya Makkaan gadi dhiisu, Madiinatti godaanuu Rabbi na hayyame jedhaniin. Yoo isaan akkana jedhan, Abaa Bakr way nagatanii deemanii jechaa keessa muddamee. Cinqamee garaan isaa rifatee, الصحبة يا رسول الله، الصحبة، si wajjin ofitti na qabi, waliin deemnaa, wanni fedhe na mudatullee ofitti na qabi yaa رسول الله, imala taarika seenaa qabu kana keessa nan hambisin, الصحبة يا نبي الله jedha Abaa Bakr Siddiiq. نعم يا أبا بكر, hayyee jedha rasuuli Rabbi. Yoo isaan akkana jedhan, فبكى أبو بكر, Abu Bakrin boohe jette Aishaan. Wallaahi, nama tokko jiruuti keessa nama gammachurraa boohu Abu Bakrin malee hin garre jette. Gaala lama qopheessee booda bahan. Karaa kanatti raajii an himuu deemutu jira. Osoo deeman lafti ibiddi kun isaan qaama isaan gubee, sayyida uumaa Rabbi ta'uu wajjin huccuu ofii baadhatee bahe Nabi Muhammad Makkarraa. Kallattii jijjiiree, silaa Madiinaan garana yoo taatu Nabi Muhammad garana qajeelan. Faalla istiraateejii godaansa Nabi Muhammad kallattii jijjiiran, nagaaf rahman irra haa jiraatu. Gaara Thawrii kiiloomeetirii 5 Makkarraa gara duubarraan jira. Lafa ol ka'aa wayiitti gubbarra goda xiqqoo takka jirti. Garas deemuuf osoo deemnu aduun nu gubde jedhe Abaa Bakr. Rasuula asumatti dhiisee gaaddisa barbaadaaf jedhee socho'e jedhe badhee keessa. Osoo deemutti jiru dhakaa guddaa tokko ka jalli isaa gaaddisa qabu arge jedhe. Nabi Muhammad as haa rafan, xiqqoo boqannaa haa godhan jedhee isaan yaame jedhe. Huccuu ofirraa qabu fuudhee lafa afee, Nabi Muhammad akkuma ciisanii rafan jedhe. Gurzaa qaban Rasuul Rabbi edallee hirriba hin qaban, nagaaf rahman irra haa jiraatu. Yoo isaan rafan, haga Nabi Muhammad rafanii hirribaa ka'anii aanan isaanii soqa jedhee bahee jedhe gaara keessa. Re'ee nama waa ilmu wahii. Gaara gubbaa osoo deemu namticha re'ee tiksu tokko dhufe jedhe. Mallaqa sii kafalaa naa ilmitaa jedheen. Rakkoon qabu naan jedhe. Meeshaa kiyya fuudhee yoo itti kennu, wayita inni elmuu eegalu, dura qoyna ilminii jedheen. Gur'uura irraa awwaara dhadhahe jedhee, wayita elmamu gur'uu sanirraa awwaarri aananin makamee Nabi Muhammadii na jalaa miidha. Abaa Bakr Siddiiq. Dhadhahe jedheen, gur'uurraa awwaara. Irraa dhadhahee ba'ada sanii aanan qabadhee dhufe jedhe. Yoo an dhufu Nabi Muhammad rafaa jiran jedhe. Haga isaan hirribaa ka'anii eegeeti, yoo isaan hirribaa ka'an fuudhee itti kenne jedhe. An beela qaba, dheebuu qaba jedha Abaa Bakr. Garuu Rasuulli Rabbii narraa fuudhanii dhugan jedhe. Ani immoo Nabi Muhammadiin fuula keessa laala jedhe. فشرب النبي حتى ارتويت. الله أكبر. فشرب النبي حتى ارتويت. Nabi Muhammad dhuganii dhuganii, wayita aanan garaa isaanii keessa gadi seenu, ani immoo osoo beela qabu, dheebuu qabu, dhugaatii isaan dhuganii quufanirraa quufe jedhe, osoo aanan afaanitti hin qabatin Abaa Bakr. يا له من حب، يا له من شرف, jaalala hagana gahu. Hin seenanii boodarra ka'anii wayita deemsaaf gara godaa deeman, isin ajaa'ibaa, Ibnu Hajar wayita dubbatu, Abaa Bakr gizee tokko dura bahee nama ofirraa lallaala jedhan, wayita tokko duuba deebi'a. Maa akkana godhattan tasgabbooftu yaa Abaa Bakri jedhee Rasuulli. Yaa Rasuulallah, yoo bitaa waa sit dhufan, duraan sitti dhufan, bitaa mirgaa waa sitti dhufan, osoo sin dhaqqabne duraan dhabama haa ta'u jedheen, فداك يا رسول الله. Boodarra wayita goda seenuuf ka'an, afachumee na eegi jedheen, natu dura seenaa, yoo waa jiraatan anumaan haa jalqabu malee isin hin tuqini jedhee Rasuula Rabbiitiin. Ol seenan. Abaa Bakr Siddiiq wayita ol seenu, gonni balbala lama qaba, gara duubaatii fi gara aanu. Raammoo gargaraa keessaa gadi haxaahee, qaawwa xiqqoo takka ta hafte waan cufuun dhabee, huccuu ofirraa fuudhee taan cufee, qaawwi takka hafte. Qaawwa san miila isaa guddaa kanaan cufeeti ol seenaa, homaan jiran yaa Rasuulallah jedhe. Rasuulli akkuma ol seenaniin ammallee gudeeda isaarra mataa kaa'ata. Yaa Allah. Nama rabu Nabi Muhammad gudeeda isaarra rafan صلى الله عليه وسلم. Wayita isaan ciisan, akkuma ciisaniin rafan ammallee. Miilli qaawwa cufee achi gara godaatiin jira. Duubarraan as dhufe bofni. Abaa Bakriin achiin idde. Danfi qaama isaa keessa fiige. Socho'uuf Nabi Muhammad durribaa ka'a. Cal'isuuf summiin bofaa qaama isaa waddaa jira. Waan godhu dhabee imimmaan, namni guddaan kun imimmaan gad naqe. Wayita imimmaan boqoo isaarra gad dhangala'u Nabi Muhammad irra bubu'ee Rasuula Rabbi hirribaa dammayse. Maal na jalaa taatanii Rasuula Rabbi? Hin iddame yaa Rasuulallah, nan hafne qaamni jedheen. As qabimee jedhaniin, ogeessa hancufni isaa kiniinii qorsa ardii kanarra jiru caalu Nabi Muhammad. As qabimee jedhanii itti biifan. Akka waan takkaa waa tokko hin ta'in itti fayyee jedhe. Garuu akkasuma ta'u wajjin Nabi Muhammad dura duniyaarraa deeme Abaa Bakriin dura. Abaa Bakri Siddiiq eega Rasuulli Rabbii duniyaarraa deeman Waggaa tokko booda gaaf tokko minbara gubbaa bahee, minbara irra bahee jaalata Rasuula Rabbi. Sami'tu waggaa akkanaa, guyyaa akkanaa, bakka akkanaa, iddoo kanatti Nabi Muhammadiin dhagahe isaanii akkana jedhan jedhe. Yoo kana jedhu achumatti dhaabate jedhan Abaa Bakr imimmaanirra. Irra deebi'e, guyyaa akkanaa, waggaa kana, bakkuma kanatti habiibii kiyya dhagahe yoo jedhu ammallee addaan kuteedhan haasa'a. Waan inni jedhu osoo inni hin beekin, namni hin beekin, khuxbaan gaafa sanii nuun galle jedhan. Imimmaan Abaa Bakr irraa osoo boohu, osoo waan inni haasa'u nuun galiin khuxbaan dhume jedhan sahabaa. Boodarra gaaf duniyaarraa deemuuf ka'u qorratu dhahe Abaa Bakriin. Qorri dhahee sababa qufaatiin du'e. Qufaa osoo qufa'u dhiiga tufe jette Aishaa wayita dubbattu. Wayita duniyaarraa deemuuf ka'u "Ayyu yoomin haadaa?" jedhe. "Guyyaan har'aa kun maali jarana?" jedhe. Ruuhiin keessaa bahu jirti jechuun sakaraa keessa jira. "Wiixata" jedhanii. Waggaa 63tti du'e Rasuulli. Abaa Bakr illee waggaa 63 du'e. Nabi Muhammad wiixata du'an, inni illee wiixata du'e. Guyyaan isaan du'an ithnayn, thaani ithnayni idh humaa fil ghaar. Lamaan raajii qabu, raajii guyyaa wiixataa. Yoo edana har'a du'e, edanu mana awwaalaa dafee Nabi Muhammadin bira gahuu barbaada jedhe Abaa Bakr Siddiq. Dubbii jara sanii yoo kaasan hin fagaataa. Imaamu Ahmad rifeensa Rasuula Rabbii wahii dhaqqabanii, rifeensi xiqqoon takka bira geette jedhe Dahabiin. Bishaan keessa cuuphanii, rifeensa Rasuula Rabbii san irraa bishaan coph achirraa cophu san dhuganii ofitti as qabanii, "Fidaaka abii wa ummiidhaan," rifeensa Rasuula Rabbii. Imaamu Ahmad bin Hanbal intala takka maqaan isii Sanaa bintu Hasnaa jedhamti. Rasuulli Rabbii fuudhuuf kadhatanii gammachurraa duute jedhe Ibnu Hajar. Rasuulli fuudhaaf kadhatanii, Rasuula Rabbiin na kadhate jettee wayituma san mirqaantee wayituma san duute jedhan. Gammachurraa duute dhan. Nama Rasuulli Rabbii kadhatanii hin fuudhin keessan ramadamte, Sanaa bintu Hasnaa jedhamti. Sa'aatiin salaataa deemu jira. Yoo akkana isin laalu dadhabbii qabdanii, dhufaansi keessan, dhufaansi har'aa, dhufaansa milkiiti. Dhufaansa irra ol aanaa ilma namaa Nabi Muhammadii nassaruuti, isaanii tumsuuti. Baga ummata isaanii taatanii, osoo ummata isaanii hin tahinii salphanne. Jaalala isaanii akka namni bishaan dhugutti Rabbi nu haa obaasu. Nama duniyaa gubbatti hawdii sunnaa isaanii dhugee, aakirattis hawdii isaanii ka jannata san dhugu Rabbi nu haa taasisu. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.